Sigale fuudhee ijoollee lama dhalche. Achumaan Isfaanaa kan jedhamu ka kubbaa taphataa habashootaa tokkotu jira. Achi Ameerikaa jechuudha. Ka Isfaanaa kanatu sirriitti irra akka malee Oromoon baay'ee waan ta'eef irra gara gale malee Isfaanaatu ture. Sigale achumaan amma maarree Isfaanaa kana ijoolleen taphachuudha kan ijoollee Oromooti. Namichi garuu Oromoo waan ta'eef ijoollee isaa afaan Oromoo barsiisee itti himee guddisee qajeelchee achi booda irraan amma maarree gaafa kana ijoolleen taphachuudha kan dhaynaan isin kubbaa taphattanii isin Itoophiyaadha jedheen jetteen ijoolleen jennaan shimee afaan Itoophiyaa natti himaynaan afaan Oromoo kun afaan Itoophiyaati miti afaan Itoophiyaan beektullee miti badaasi jedheen namichi jechaa yeroo kana ijoolleen dhaqanii abbaa isaatiin siigale abbaa isaaniitiin how come ati akkana nuun jettaa. Kino namichi pirezidaantiin Isfaanaa afaan Oromoollee afaan Itoophiyaati miti afaan kanaa miti badaasi nuun jedhee jetteen abbaa isaaniitiin achirraan namichi Oromoota hunda warra wal beekutti bilbilee himet sababa ijoollee san lamaanii dhaabbanni amma Isfaanaa jedhamu kun ijaarame jecha dhaabbate jecha Isfaanaan kunii jechuudha. Achi boodarraan Isfaanaa calqabaa irratti Qamar Yusuf Ali birraalleen kubballee taphatanii muuziqaallee sirban garuu nama soddoma hin caalu namni gaafa sana Ali birraa fi Qamariin faa ilaalaa ture har'a garuu nama miliyoona kanatu ilaala nama gaafa Isfaanaan sunuu achirraa uumamu achi jiru qaaman ati how come har'a su dhufte atumti kun. Akkuma anaa tiktook ima banatee gubbaa teettee Qamar alaabaa fuudhuu sodaate jetta fresh Oromoo jennaan nu kanaan bullshit sii gale maalifi nama jechuu Oromummaa har'a nuti ittiin boonnu kana dhaloonni kun ittiin dhaadate ani Oromoo sabboona jedhuun kana jechuu sabboontota baadhatanii fidanii asiin gahan kana jechuu. Keessa Qamar Yusuf nama tokko osoo hin taane adda dureedha Qamar sabboonummaa har'aati ittiin boontu kan namni fidee akka ati ittiin dhaadattu si godhe akka ta'an Oromoo jettee ittiin boontu si goosise jechuudha Qamar mee Finfinnee keessa bakka feete dhaqe qulqullina sirba isaatiin qulqullina kiliippii isaatiin dandeettii muuziqaa isaatiin jechuudha kilabii feete keessa yoo seente jette siigalaa miti Qamariin hin banama. Hin banan Qamariin barjaalataniiti miti Qamariin kabanan waan inni danda'uufi amansiisee waan argameef dandeettii muuziqaa isaatiin abbaa feete mataa qaqqaba abbaa feete is king nama akkasii kana Oromoon jabeessuu qaba aqaaqirii itti baafta mi'am Qamariin umriin isaarra waggaa 72 Qamar Yusuf Qamar yoo xiqqaate waggaa 40 qabsoo Oromoof muuziqaa Oromoo kana keessa jira waggaa 40 ataaga Umar qabsaa'e aga Qamar qabsaa'e qabsaa hudhiisiti umrii Umar jira Qamar jiraate yoo jiraatu hin dandeettu qoshe qomboree teette Qamaritti afaan banta haga umrii Qamar jiraate jiraachuu dandeetta ati amma mee haga inni qabsaa'e qabsaa hudhiisiti thank you Rosa so. Waan tokko tokko Oromoo yoo maqaa walii baasun illee yoo wal cabsuu feenus yoo wal jechuu even sababa haa qabaannu mee waan tokkoof banaas kennaa mi kabajamu na dheebisite jirti osoo isin hin bilchaatin bar an arraree dhume adduma kiyyu guys. Kadhugaa isiniin jedha baayizawee kiyaar dhukkee irraa kaa naawu waa'ee dhukkeeti miti siigale Qamar his king siigalaa miti amma Oromoo tahee dur manaa jara qaba ture Umar waggoota gaafa Qamar bar Adaamaa dhufee sirbuwaan achi jira siigalaa miti namni jechuu ijoolleen firaa dhufanii Adaamatti nu bira bulan jechuudha mana nu bira bulan. Maaliif dhuftanii ijoollee ajanoo maali jennaan dandee Qamartu Adaamatti koonsartii qaba jechaa dhageenye jedhee mee hin kijibina kama dhugaa jechuun namni shaashamanni irraa Mataharraa Mojorraa Asallarraa magaalawwan naannoo Adaamaa jiran san guutuun guututti namni dhufe Qamar ilaalaa ture gaafsan amantanillee amanuu baattanillee jechuudha.
استاديمين غوتون غوتي يجا وين لسا هاغنا جبا كان جچو عندي مالتاتني واي كمر از كينج بكا كمر كينج بكا اني اندند بكا نميچ ميقني انتينا لال ويلستون نورموت مالي فكنا ارسيتو بيتا ولت بالبلتي كرام انا كفلتي وليرنجت ولت بالبلتيك وانياتي ويدي وليرنجت هما تكا وليرنجت ولينغافت غاف ودوتي قف صوره كجراتاتي يوكا بكسرغي سربوف والوجن كاتت يوكا صوره بكلدتي نما يوكا ايب من هابتامي توكو غاف ايب سو والوجن سربن يوكا ايانا ويت رت ابن ويجرا فيري والوجن سربن سم بوست غوتي وبلسا كو جيان نيو جيروني وشات كيجيبا ويلستون اورمو والميقنيو يو تو كولكاسي تو كوغادي ديبسو تو كو تقوميسي داغيتيو يارغتي سيربيسا تيك توك في فيسبوك كي غبر في جيج نانجيتا بكا اكوان بكم تي كانان طارا تو قيتي تيجيتا غاف تو كو قمر يوسف ادامت تو لغر ليت مي تيل يو وان الى وان دوغات تو سيتي قمر يوسف يجو ان مالي فك قمر انجال قمر كونكولاتا ايسا حمري سن دابي جو ماكينا ايسا بري مليون امي كايتوبيا تي سي غله دابيت ماكينا جعفر يوسف كيس سيني جو ماكينا ديم تو تاكا سوري بكايشل دوت ماكينا كانا يوديمني امه نمن نوت باي اتاجي اچ نو بوتني كوتو كيارو كانا ديمني اكا لا كانا ياني ديمي اكو منا مكامين وجين تا اي شرو ياتي كولفا نموجي جچا بيكوز نميچكم مليونرا dageti oromo ra akam juru qaba mal qaba wa me qaba garu nojin konkolata no tinde mukeseta e nojin kolfade namni ofi akken welisto ta duritra sabunuma e nyuma injramitire oromuma kabajanamuma welisto ni durifar barjechu mera ya ba macha yo na sulala bar welisa turetechu welisto ni durani tokof krama na kafalan الله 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 شكر بس تنقن بيتنك الله ملاو مكتو بيتفك الله ساتا ميزو مجبتو الله تري هولم لانتونو الله بادونتي الله يمي